Ashama Ashama. Check mic. 1 2 1 2 3 1 2 3. Check free. Check fail free. Nama tokko narku. Akkam jirtan Oromoo? Yoo namni hin jiru maal taatan? Sheerii godhaa waan xiqqoo isii dubbachuu jedha. Sheer. Sheerii godhaa hin kafalla maallaqa isaa yoo wanni isinitti dhufe rakkoon hin jiru. Ni jira sagaleen kee dura. Sagaleen kee ni jira ni dhageessanii. Nan dhagahama. Okay, yoo na dhageessanii fi and anyhow sakiyaa akkasumaan yeroo fudhadhu waan gabaabduu dubbachuu barbaada. Bilisummaa hin jaalannaa miti. Bilisummaa hin jaalannaa. Oromoo bilisummaa ni jaalattanii? Mee nama bilisummaa dubbadhaa dafaati. Yoo bilisummaa jaalannee yoo maal goone bilisoomnadha dubbiin keenya har'aa yookaan immoo wanti nani har'aa waan lama sadii waan gabaabduu jechuu barbaadu waan baay'ee miti waan xinnoodha. Maaliif duraan dursee uummata Oromoo waliigalaa dhimma obboleessa keenyaa gooticha Oromoo Fayyisaa Leellisaa irratti Oromoo hundan galateeffachuu barbaada. Maaliif waan bareedaa waan hedduu waan nama gammachiisu godhamee jira jechuudha. Itti aansee wanti nani jechuu barbaadu yaada bilisummaa jaalachuu kana. Maaliif namni kun bilisummaa jaalatee yookaan immoo fedha isaa uummanni Oromoo birrii baay'ee walitti qabee fi birriin kun egaa wannoodha. Akka nani yaadutti garuu birriin kun rakkina irraa isa oolcha malee bilisummaa waan isa bilisoomsee miti. Fayyisaa Leellisaa bilisummaa barbaada. Uummanni Oromoo Fayyisaa Leellisaa warri jaalannu akkuma Fayyisaa Leellisaaf akkaawuntiin banamee waan inni hojjete kanatti baay'ee gammannee appreciate goonee addunyaa firrii fi alagaan nu gammadee hidhachuudhaaf illee akkasumatti akkaawuntii banachuu qabna. Sinii galee wanni isa gammachiisu wanni inni jedhe sun kaayyoo saba keenyaa galmaan gahuudhaaf akkaawuntiin banamee namoonni akkaawuntii isaa bantan akkasumatti waraana bilisummaa Oromooti illee banaa. Waraana bilisummaa Oromooti akkaawuntiin akka banamuun sin gaafadhaar. Kanaaf hin dhufe. Maaliif furmaanni keenya qawwee malee hin jiru waan ta'eef warri dhugaadhaan Oromoo yaa bilisoom, Oromoo yaa hidhatu, yaa ijaaramnu warri jennu warri Oromummaa jaalannu hunda caala yaanni Oromoo baay'ee na cinqaa jira. Yeroo ammaa kana keessatti mootummaan kun mootummaa lafa jiru. Mootummaa keessi isaa duwwaadha. Kanaafiyyuu biyyattii san qabachuudhaaf ammamoo qopheessinee jirraadha. Oromoof qophoofnee jirraa qophiidhaa biyya fudhachuudhaaf. Ani waan qophii natti fakkaatu haala ammaa argu kanaan biyya keessatti qophiin ni jira, alatti garuu qophii waan jiru natti fakkaatu. Kanaafiyyuu yaanni nani jechuu barbaadu gabaabadhumatti wanti tokko namoonni aktivistoonni Oromoo hayyuun Oromoo booda irratti waan kana irratti irrachuun amma eega lafti dhiitte eega harreen nu nyaatte eega aduun itti dhiitte harreen nu nyaatte yoo maali waraabessi nu nyaate booda walitti deebinee boo'uun bu'aa takka hin qabu. Har'a dhiigni uummata keenyaa lafatti dhangala'aa jira. Namni keenya mana hidhaa keessatti dhumaa jira.
huccuu gurraacha uffannee gadi baanyee boojuun nu gahuu qaba jechuudha. Gaddi keenya maaliin baana bilisummaadhaan bahuu qabna. Kanaafiyyuu sheerii walii godhame sheerii walii godhaatii akka namoonni hundinuu yaada irratti kennataniin barbaada. Eega biyya keenyaaf eega Oromiyaa bilisoomte hin barbaadna taane waraana bilisummaa Oromoof qawwee akkaawuntiin banamee atattamatti yoo akkam xiqqaate qarshiin 100,000 bu'uu qaba isaaniifillee. 100,000 nu bilisoomsa jechuu keenyaa miti. Oromoon bilisummaa barbaadna taane jennaan hojjechuu qabna jechuudha. Yoo akkanumaan teenyee kaboonyu taane immoo gama tokkotti deemuu hin dandeenyu. Kanaafiyyuu of qopheessuu qabna. Keessaa fi alaan of qopheessuu qabna. Warri ala jirru kun keessumaayyuu gahee mataa keenyaa bahaa jirraa moo hin jirru waan jedhu sanatti dhaga'amaa jechuudha. Yaadni kun namoota gariidhaaf fudhatamuu dhiisuu danda'a. Garuu immoo yaada mataa kiyyaati. Maaliif wanni natti mul'atu yeroo ammaa kana keessatti nama Oromoo tokko qofa gargaaruu otoo hin taane nama Oromoo tokko qofa lubbuusaa oolchuu otoo hin taane uummata Oromoo waliigala qarqaaru. Uummata Oromoo waliigalaa lubbuu isaanii baraaru. Hegeree Oromiyaa ijaaru. So kanaafiyyuu namni tokkoon kun hin gargaaramaa. Oromoon nama miliyoona 50 gargaarree hin dandeenyu. Wanni nuti barbaannu maaliin bilisummaadha. Namni bilisoome immoo biyya ofii keessatti waan fedhe ta'ee jiraachuu danda'a. Kanaafiyyuu qawween bitamuudhaaf maallaqa nama barbaachisa. Warri wayyaanee gaafa biyya keenya qabatan dubartii isaanii gurguraa turan. Dubartii gurguraa turan keessa darbanii. Tooftaa adda addaatiin dhufanii bakka san gahan. So kanaafiyyuu tooftaa sanitti fayyadamuun baay'ee barbaachisaadha. Ilmaan Oromoo hundinuu egaa kan barbaadan bilisummaa eega ta'e akkaawuntiin haa banamuu jenna. Warri mee akkaawuntiin kunii banamee waraanni keenya hidhachuu qabaa. Uummanni keenya kun bilisoomuu qabaa warri jennu mee. Waan takka waan jennu miti. Wanti kun dhimma waliigala Oromiyaa hegeree biyya keenyaa laallatu. Waan dhimma dhuunfaa kootii miti. Waan dhuunfaa nama tokkoo miti. Kanaafiyyuu nami hundinuu akkaawuntiin banamee yeroo ammaa kana keessatti maallaqni gahaa ta'e tokko Oromoon ittiin socho'uu danda'u tokko lafa kaa'achuu qabaadha. Gara maallaqaa kana yoo jedhan beektanii amma namni hedduu keessaa baha. Silaa yoo amma waa'ee nama wannoo ta'ee gara nama 60 gara nama 100 ta'a beektanii liiviin kun. So kanaafiyyuu kanuma sheerii godhaadha isinitti hin baay'isu. Akkaawuntiin haa banamuu lakkii hin banamuu warri jettanillee otoo maallaqni kun beektee yeroo gabaabaa keessatti qarshii gahaa ta'e tokko bu'ee waraanni kun nyaatee dhuguu qaba. Nyaatee dhuma garaa guuttachuu qaba. Waraanni bilisummaa Oromoo nyaatee garaa guuttatee qawwee isaa wanni nu barbaachisu qawweedha jennee jirra. Qawwee irratti hundi keenya waliigallee jirra. Qawwee san bituuf immoo akkaawuntiin kun banamuu qabaadha. Garuu eenyutu bana? Eenyutu dhimma kanarratti gadi bahee akka namni of kennaa jiru kana gadi bahee of kennee hin hojjenna saba keenyaaf. Hin bilisoomna. Dhaaba keenya wajjiniin dhaabbannee hiriirree kuufnee kuffisnee Oromiyaa bilisoomte uummata Oromootti agarsiifna. Dhaloonni dhufu bilisummaadhaan jiraachuu qaba jennee namoonni murannoo qaban gadi bahuu qaban jechuudha. Hawaasi cimaa ta'e. Kana wanni Oromoon hin goona yoo jenne maallaqa xiyyaarallee bituu danda'a Oromoon. Uummanni Oromoo xiyyaarallee bituu danda'a. Kanaafiyyuu warra biyya keessaa qofa warra biyya alaa qofa otoo hin taane biyya keessaa alaan dirqama lammummaa maallaqa namuu hanga qabu baasee dhimma qawween nu barbaachisa. Warri kaleessa beektee aangoo irraa bu'an amma aangoo tol deebi'uuf waan isaan gochaa jiran argaa jirtan. Oromoo
dammaqa ammallee hin dammaqne ka'a ammallee hin kaane wanni nuti kaanee jirru harka qullaadhaan ka'aa jirra harka keenya qullaadhaan ka'aa jirra kun immoo bilisummaa nuun fidu harka qullaa hin bilisoomna jennee waa takka waan dubbannu takka illee hin qabnu ani akka nama tokkootitti wanni natti mul'achaa jiru wanni nani argaa jiru yeroo ammaa kana keessatti warri kaleessa nurraa bu'e sirni nama nyaata har'allee ol deebi'ee ilkaan qaratee Oromoo irratti ol bahaa jira kanaafiyyuu Oromoon akkaawuntii isaa banatee of ijaaree keessa fi alaan of qopheessee biyya san akka ofii barbaadutti fudhachuu qaba malee akka namni kennuufitti otoo hin taane kennaa namaa otoo hin taane akka ofii keenyaa barbaannutti Oromiyaa harka keenyatti galfannee Oromiyaa jaalannuu fi Oromiyaa ilmaan Oromoo wareegamaa fi jiran san galmaan gahuu fi argisiisuun yoo waan kana goone qofa jechuudha. Hundi keenyayyuu waan akkaataa amma itti deemaa jirru ummanni keenya dararaan itti jiru ummata baay'ee biyya keessatti yeroo ammaa kana keessatti haala biyya keenyaa hin beekna. So kanaafiyyuu wanti kun baay'ee nu barbaachisa jedheetiin yaadaa jechuudha. Kanaafuu sheerii godhaa. Sheerii gochuudhaaf wanni isinitti ulfaatu hin jiru. Sheerii walii gootanii sheerii godhaa nama agarsiisaa. Walaa dhageenyu, waliin haa deemnu, wal jalaa haa hiriiru. Rakkinni keenya rakkina wal fakkaataadha. Kanaafiyyuu rakkina takkitti malee hin qabnu. Rakkina kana keessaa ba'uuf immoo harka wal qabachuun dirqama jechuudha. Jabaannee waan kana irratti haa hojjennu. Please sheerii godhaa. Akkaawuntiin banamuu qabaa. Akkaawuntiin banamuu qabaa. Yoo xiqqaate nama 500 ta'uu qaba. Nama 500 ta'uu qaba. Aan komentii kennachuu qabu. Maaliif Oromoo waliigala akka jirtutti kan sooshaal miidiyaa irra jirtu kun hundinuu waan kana irratti yaada kennachuu danda'uu qaban. Akkaawuntii waraanaaf galuu qabaadha. Akkaawuntii waraana bilisummaa Oromoof hin jaalanna yookaan woboo biyya keessaa akkanatti uummanni bira dhaabbatu kana yoo nuti warri biyya alaa gargaaruu baanne akkaawuntii san bannee akka warri biyya keessaa gargaaran gochuudha jechuudha. Akka isaan bira dhaabbatan gochuudha jechuudha. Kanaafiyyuu filannoo yoo jaalanne yoo fedha hawwii uummata Oromoo qabaanne warri ala jirrus warri keessa jirrus waan kana irratti yeroo gabaabatti irratti hojjetee akkaawuntii waraana bilisummaa Oromoodhaaf akka galu jedhee kun yaada mataa kiyyaati. Waan kana irratti yaada keessan kennadhaa. Waan isinitti dhagahame kennadhaadha. Guyyaa gaarii qabaadhaadha. Baay'een sin jaaladha. In injifanna waa hundumattuu ammoo of qopheessuu nurra jira. Qophii irra hin jiru. Dubbachuu nurra jira. Bilisummaa manatti nuu fida jedhanii jennee waan teenyuu miti. Kanaafiyyuu har'a hiriirri dhaabbate jennee nuti waan callisuu nurra jiruu miti. Hundi keenyayyuu gama keenyan qaawwa keenya cufnee dirqama keenya akka nama tokkotti yoo baane Oromiyaan bilisoomuu fi walaboomuuf yeroo nutti hin fudhatu jechuudha. Kanaafuu jedha Oromoo yaa dhugaadha isaan amma biyya san walakkaa qabatanii jiran. Kanaafiyyuu wanni kun baay'ee Oromoon itti yaaduu hojii manaa nu barbaachisa. Kuni waan ciibsee nu bulchuu miti. Waan nuti rafuu dandeenyu miti. Egereen biyya kanaa dhuguma Oromoon akka nama jalatti hin bulle yoo ka jaalannu taate. Waan guyyaa kaleessaa deemaa ture biyya keessatti argaa jirtanii Oromoon sochii guddaa tokko agarsiisuu qaba jedheeti yaada. Kanaafiyyuu wanni kun baay'ee nu barbaachisaa. Jabaadhaadha. Qabsaan hin kufaa, qabsoon itti fufaa. Guyyaa gaarii walitti deebina.